ويا مقال مال مقال أجلس يسجل الدي بي سي في القناة ما ليمستو يسجل كذا سبب برا سي في الكم سنة يقول بستيت اف أكتر ردي بتيجي في كتفان دربي سمو يسجل كو أنت نادي بسان تبري فان تقلي في نورا بس في الكترة كانت أنا إنه بصرت تبي لما كان تسوي إني كنت فارمتي واني مرة دي ست مجراتي مو وفي قد أكاديمي بسنلو أنا هرنا سيدما سايو أمنا سيدما بقى أراكم أنا بقى أمبر أنا فديم أيوة أنا عارفين ندوف عندمي عندي بقى ما نادي أنا تبيك أجيب أنا تبيك نادي برتي بربرتة تو تتكاتي أيوة ما أنا بكرنا تلتو بني ديماسي أنا تندوف بقى أنا نفتح ما نفتح بقى أنا أيوة أنا عارفة بقى أنا تفيد دمي أنا أيوة أنا فين بين ندوف عشانك إيه ديمو سيدما كو ديمو ما تجلو ما فينا بدي أنا فين بيسا أنا تريد ديني سو من وانت جنبي سجلين كم من لقي سنتي أنا قال لي بقى عشان ما تسي قال لي بقى دمي دمي ركان أكستي بربادة مارتو فدي رودر بي أرجين ترى فيديو كي أكتي قفا وتوني تنرجيني مجاكب دي ريباتور تسان إنها بودا سنة رفيديو ترجع غنا مفادني دبي كم برا دبي رتفيل برا دنجال سيري سيوني سومان جنني إنه سندر بيرا maaliifuu ani immoo fiikooti eegasii argitee kee dhiistee kee beeku viidiyoo postii godheen ture kaameraa dhoksee waa ishee gaggaafachuu yaalaan ture kaameraa dhoksee waan ta'e jiru natti himtu ishee gaggaafachuu yaalaan ture tolan barree waan isa gaafachaa ture sanaan itti himne ishee even harka ishee irraa narraa hiikne daansa attee narraa hiikeen jennaan fiigdee boo yaalaa turte nan qabe na akkas ture walumaa galatti wanta garaa naatanii fi sinamana sheedha garaa nama fiituu hin taane wanta jiru waan addan baasneef ammarraa maal adda baasuu barbaadda? Ganni ta'u wanta akkas godhee gannis ta'e abbaa fedhes ta'e walumaa galatti akka isheen wanta kana beekta miti ofumaa ishee kanaafiyyuu abbaa fedhe yoo ta'e immoo wanta abbaan fedhe sun arguu qabu ganniin arguu hin qabdu qaba mucaa nama daraaraa beeku isheetti iyyuu dubbachuu qaba eenyustu ishee dirqisiise hin dubbattu ture kanaafiyyuu nus gaafachaa jira amma akkoo gaafachuuf jaalallaan gaafattu kanaafiyyuu namni naa danda'amu kana booda yaaleera anis toofi kooti dhiphadheera kana booda dameen akka feete godhe yageessanii maaliif isin jechaadha akka feete godhe gaafa isin jedhamu akkoo mucaa nama mataa falaxii mini isa beektanii barbaachisaa kanaan nama falaxuu miti nama lakki sun akka hin jiraanneef hin jira ammas taanaan wal kabajee keenya akkuma kaleessatti bareeda ishee dammeenis akkuma kaleessaatti kanaafiyyuu waa'ee kabajaati miti ayinaa bakka hoye yoo rakkoo walirraa qabaatan immoo rakkoon addaa wanti tokko iyyuu wanti jiru wanti rakkoon humtuun jiru isheen kamta ittani ko waan viidiyoo waraabamne okay kunu sitti maan jira maal takka dadda ofii kooti amma danda'u yaaleera deemeera ofii keeti deemi kanaaf naaf isaadhaan immoo bakka nan dadhabe akkamitti akka nu gaafatu kanaafiyyuu haasofsiisi bakka rakkoon qabu haasofsiisi garuu waa lama yaadi mucaa kana miti taanaani wanti irra ga'aa jiru kun hundumti isaa baay'ee waan sirriitti kan ta'e rakkoo kan biraa akka hin taane kanaafi ammas danda'ame taanaani meebii sita abbaa dhimmaadha waan ta'eef ragaa jedhee haasofsiisiiti sittimti taanaan sittimte wanti kun ishee ramni taanaan I don't know filannoon kan mataa isheedha. Atis immoo wanti giddu galeeffachuu qabdu mucaan nama lafatti miidhamuu isheerraa mucaan nama tarii waan kana keessaa hin qabdu yoo ta'e jechuudha. Garuu meebi keessaa qabdis immoo taanaani garuma sanatti deemi akka barbaaddetti ilaali. Kana achitti garuu baay'ee gara miidhaatti gara nama miidhuutti hin deemisiin jechuu barbaadeedhaan. Innaa nan dadhabe. Sirriitti meen ture kun. Kana horii faasikaadhaaf baasanii gurguranitti qallabaa baatanii dhugaan akkasitti maal sunatti badeettee sinitti amma koonfortii kennaaf itti yaaddaa bakki jirtu kun isheedhaaf. mee baasi Namni koo adallam reebamuu koonfortii bakki jiru namaa kennu taanaan namni koo bakka sana turuu hin jaallatu gar. yoom reebamte isheen ijaamaadhaan iyyuu laalamtee hin jedhamu bargatii kana. Reebdamni qofaa kee dhuftee argeen viidiyoo irraa. Yooma reebeen jedhamu gommaadhaan rukutamtee immoo akkamti ishee dhukku bare amma gaafan barbaree sirriitti akkamitti akka dubbattu nan beeka deemitu manaa baasi. Kafeetan godha. Gani. Maal? Oma kottu. Anboon irra deemu. Anboon irra deemaa suuressa. Deebitaati kottu. Jaallattanii bakkicha baay'ee tokko jaallatti. Laas keessaa baasuuf. Bakkicha sitti tolee. As keessaan baata rakkoon qabu waan jiru ofitti. Taa'ime. Adabbiit ofitti fiddeedha kan harkaas. Tolaan hin gadda siyaasofsiisuu kanneen akkamittiin harkaa fiddee boof turteeti. Akkamitti fiddee yaalaa turte gaafa sana.
Ulawaan hin jaallanneef miti. Iyyuu bahe amma ani isheen haasa'uu dandeenya waan ta'eef. Iyyuu. Ishi. Mannan baate rakkoon qabu garuu waan jirutti mira rakkoo kan godhan fidee deemee keessan qabu. Homaas sinin ilaallatu sinin jedhe koo. Sinin ilaallatu ni suma kaleessaadha kan godhan. Tole rakkoo. Haasa'ii isheettis mee yaada sanas taa'ee isheen dammeetti dhimee waan san jettuuf ilaalaa rakkoo wajjin haasa'aa fi ganni kunoo dammee haasaa wajjin baheera. Ganni jirtaa? Akkana siif wayyaa? Maal akkanaaf fayyuun beektamti asina baasi. Akkan si baasu barbaannaan dhugaa jiru dubbadhu. Rakkoo nati qabdu maal nati maaf dubbattee bilisa of hin baastu? Rakkoo qabdu sana maaf dubbattee bilisa of hin baastu? Moo ana hamtuu na taasisuuf? Akka keessan sanitti ulee sirreebuun qaba. An sirreebne dambe maaliif akkasuma? Maaliif callistaree nan beeka namni jette sun eenyudha natti himi? Sii miti miti? Kan na qabsiisan sii miti. Kanaafuu eenyu akka na qabsiisan maaf hin dubbattu dhugaa jiru? Kan si baasu isa waan ta'eef natti ani sirraa laala rakkoo si reebuun qaban rakkoo nama reebuu rakkoo nama miidhuun qaban amma dhugaa jiru natti nimnatti immoo tasuma jedhiif as keessa hin baatu ganni mana kana hin baatu dhugaa jiru natti ani si miidhuun barbaadu. Hin dubbattu? Ani beeku siin jedhe. Eenyutu nama na qabsiise nan beeka jedhi siin jedhe reergan beektu ta'e eenyudha kan dammee reebsise natti kana qofa natti. Hin dubbattu ganni. Kanarra wanti dubbadhu hin jiru. Asuma umrii kee guutuu asitti dabarsuu si wayyaa? Naaf hin ooyyuu ba'uu barbaada. Hin barbaadda sana natti himka. Tole natti eenyudha kan kana raawwate? Eenyudha kan na qabsiise? Eenyudha kan na reebsise? Maaliif na reebsisan? Kana qofa natti wanta biraa sirraa hin barbaadu. Maalitti beekaree maaliif akka akkasii godhan? Eenyudhaan jedhe? Nan ifatin. Eenyuun kan na qabsiise? Ol jedhi tola taase maaf gadi jetta? Qoy namni si doorsise jira. Hin dubbatin jedhee namni si doorsise yoo jiraate natti narra sitti hin ulfaata waan ta'eef. Sitti tole ganni. Waan natti tole fakkaata. Akkas kan maaf hin dubbattu dhugaa jiru. Eenyutu na qabsiise bakka kana qofa natti. Nan beekatti miti eenyudha namni sun. Amma reebamuu barbaadda har'as. Ani beeku siin jechaa jira dammee bara. Ganni hagam akkan si obsaaru beektaa garuu. Hagam akkan si obsaaru si galaara. Bilbila kee fiti. Bilbilli kee na bira jira. Bilbila ishee fiti. Bani bilbila kee. Bilbila koo keessa homaan jiru akkamitti siif banaan? Wanti fe'aa jiraata. Maal ilaaluu bilbila koo keessa? Wanta ilaaluu barbaadu hunda isaanii ilaala. Bani bilbila kee. Eenyudha bilbiluuf? Ati as na gaafachuudhaaf mirga hin qabdu bara amma haalli irra jirtu kuni siif hin ayyamu. Bani bilbila kee nan barbaade. Wanta ilaaluu bilisa miti ati homaa harka hin qabdu waan koo keessa. Bilbila kontaaktii bilbila kee keessa jiru hunda isaanii ilaala waan ta'eef bani. Natti bilbila kee. Hin bantu taanaan yoomiyyuu baatu asii waan ta'eef natti. Hin banta moo hin bantu? Bilbila koo keessa homaan jiru maal ilaaluudhaafati? Wanta ati keessaa argatu tokko illee hin jiru waan bilbila koo gubanee. Homaan qabu taanaan banii. Moo siif haa dabalamu? Reebichi sun siif haa dabalamu nan aarsin natti mi? Natti mamma bilbilicha meeqa meeqa? Bilbila kee keessa homaan jiru. Kana dammee maal barbaadda ati narraa? Bilbila kee keessa homaan jiru taanaan baniin jedhee bara wanta biraas hin jiru. Maal si fayyada bantee? Wanti si fayyadu koo as keessa hin jiru. Maal ati namni dhagaan akkasii? Ati waaqa sodaadhu siin hin jiru. Waaqa osoo beektanii lafaa kaatanii namummaa siin gooni tokko hiitanii darartan turtan. Maqaa waaqaatiin siin hin jedhu. Natti eenyutu kana narratti raawwate? Natti isatu si baasa waan ta'eef. An baay'een siif naara. Tarii si ta'uu dhiisuu danda'a jedheen siif naara. Dammi wanti beeku hin jiru as keessa yoo barbaade naa Bani akkas taanaan wanti sitti hin jiru. Bani akkas taanaan bilbilicha bani natti. Uladhaan siin boodarra banuun kee oolu garuu amalaan wayyadeen.
Siif yaaduu kooti. Yaa itti fayyadami kanatti. Siif yaadde fakkaatu oguu akkanaa softu. Araada sitti ta'e miti uleen koo. Ol jedhiitiin alaali. Yookaan bilbilicha banta. Yookaan amma nafti kee dirmammaa'utti si bobeessee nafaa si baasa. Nafa. Bilbilicha ban. Ati ergas hin taane erga waa'ee kana hin beektu si'ee maaf bilbilan banutta? Maaliif banuu sodaatta bilbilicha? Maaltu keessa jira bilbila keessa? Natti ni maaltu keessa jira? Hojii wal qabate bilbila koo keessa waan jiru. Rakkoon qabu wanta naan wal hin qabanne anuun ilaalu. Cidii kee baruun dhimma koo mijan. Wanta naan wal qabatu yoo jiraate garuu nan ilaala waan ta'eef ban. Bani ganni obsaa koo naan xumursiisin bani. Bakka oo barbaadina ajjeesaan wanti bilbila koo keessa banuu danda'u wanta barbaadina godhadha. Si keessa hin fedhu. Bakka fix. Isa barbaadde? Amma otoo ma jirtu si keessaa fixamu. Akkamitti akkan sin ajjeesu? Boqonnaadha miti du'uun boqonnaadha miti. Otoo ma lubbuudhaan jirtu akkamitti akkan si bobeessu nan beekaan yookaan bane amalaan bane natti. Nimtu. Waan jiru bilbila koo keessa. Ammoo bilbilaan nutti. Bilbilaan nutti dhuftee. Sitti wayyuu ibidda qabsiiseen dhufe laata. Barbareen si ola barbaree. Beektaa miti barbaree. Beektaa miti. Dammi maaliif akkana goota wanti beeku hin jiru? Bikkoo ban homaan beektu miti ani be si amane homaan beektu ganniin jedhee si amane garuu ban natti. Har'a sin waliin dhiisu mul'aa dhiisa dhumaati har'a. Wal dhiisuun akka dheengaddaa ofitti haa deebitu dheessi biraan deebi. Amma natti yookaan natti hin taa'u yookaan immoo mana keessa balbalicha keessa ol si gashiin si bobeessa. Sitti qabsiin si biraa deebi. Natti mi bilbilicha. Aawutti sitti hin jiru homaan jiru bilbila keessa. Homaan jiru taanaan bani natti mi bilbilicha. Moo si gashu ka'e Worichi kee. Ibidda kana argite miti? As gori as jedhi. As jedhi. Achirra qabi kun maal? As jedhi. Ibidda kana argite miti? Ibidda kana argite miti? Kootu gamana. Amma sin tuqne bar mana keessa ol galcheetan bittan siif naqa. Amma homaa ofirraa hin qabu. Hin barbaadde? Kai akkas taane. Kai lafa. Kabaja nama beeku. Kai lafa. Kai lafa. Deemi wanta beekne hin jiru taanaan hin dubbattu. Akkamitti akka dubbattu si agarsiisa. Amma gaafa balballi sitti cufamu dhugaa jiru hin dubbattu. Jaallattee hin ta'in dirqama kee dubbattu. Hin dubbadhu ta'etti waan ta'eef. Bilbilicha hin bantamu hin bantu. Kootas keessa darbaa jira baasina. Hin bantamu hin bantudha bilbilicha. Hin bantaa moo hin bantu? Hin banaana. Hin dubbatamu kana si wayyu gubii kana si wayyu. Hin bantamu hin bantu hin jedhu. Hin banaana baasi. Kamsi wayya kana si as keessatti si loluu barbaadda? Namni sitti maana baasi. Kobbe. Kana qabdee miti duraayyuu. Kana si wayya. Ittaan si fida balalaatu. Ittaan si fida bala siifan fida ammas. Si fidu moo dubbatta? Duraayyuu jaalalaaf kabajatu sitti baay'ata. Ol jedhiti na laali bani bilbilicha. Natti ol si deebisnaan immoo yoomiyyuu sin baasu gadi. Harka koonarraa eegi sitti maa? Natti mi maal harki kee maal harki koon hojjetama harka nan qabaanu natti mi lakkoofsi. Afur saddeet.
afur saddeeti natti qoosaa jirtai afur saddeet jaasha maaltu afur saddeeti bani kaasuma patarniidha kun lakkoofsatti paaspoortii miti anatti daa'ima na saytee natti qoosa ammayyuu qoosaa jirta ol si deebisnaan ganni asitti gadi sin baaf omaa keessa jiru sin jedhee bar kasi kaitan si deebisa kai እሺ bani sitti ma bani ko kamtiin bani ati kabajatu sitti baay'ate si tursiisuun qaban ture miti akka kee miti nama na qabsiise eessatti beektaa eenyudha maqaan isaanitti maqaan isaa eenyudha natti mi ammaatti beeku akkasumaan beeku itti harka harkaa telegiraamii kee bani natti telegiraamii kee bani natti mi natti telegiraamii kee tokkoon gafurii eenyuma waliin akka shiraan irratti xaxaa turtan mee hin laalla taa'ii gadhee sadaquuf ol si galchee tan balbala sitti cufa laal bishaan naaf hidhii bishaanii bishaan si haa nyaatu ni jedhani eenyudha maqaan natti himtu meeriidhaan eessatti ol beektan hin jiru kan meerii as keessa ani eessatti ishee beekan jiru laalii barbaaddi waan tokko argannaan garuu siin fannisaadha siin fannisa eenyuma waliin akka kan shira kan irratti xaxaa turtan hin laalla dammi bilbila koo keessa homaa hin Callisi yoon jiru ta'e callisi ilaalaan jira miti anuu akka hin jirre maaliif naaf hin deebisne garuu bilbila koo siifan deebisaan bilbila keetiraa dhimma hin qabu ishaan gammaattoon argiteen jiraan jiru nan laala tasgabbaa'ee natti wacin natti ol deebiin deebisiin hunda isaa immoo nan laalan siifin deebisaafin ture nan laala hunda isaa tokkoon isaa rakkoo wanti keessa jiru homaa keessa hin jiru rakkoo hin qabu taanaan siifin deebisa hin dhiphatu dammi bilbila koo keessa homaa hin jiruuti hin jiru taanaan tasgabbaa'ii taa'ii nan gubiniiti daa'imman arradhaa nafaan si baasa ishaan hin jiru taanaan callisi taa'ii sin gadhiisu eessatti si gadhiisa amma wanta hunda barattu sin gadhiisu taa'ii eessa dhaquuf bilbila koo natti deebisii eessa homaa hin jiru jedhee tokkoon isaa nan dhaggeeffadha rakkoo qabaannaan akkatti maal dhaggeeffatu homaayyuu keessa hin jiru nan laala hunda isaa amma callisi natti wacin akkasii deebisuu barbaadda miti wanti si hojii walii laallatu hin jiru bilbila koo keessa hin jiru taanaan siifan deebisaan sirraa dhimma hin qabu deebisi kaa homaa keessa hin jiru nan dhaggeeffadha dura hunda isaayyuu nan dubbisa ati eenyu wajjin akka haasa'aa turte adabadhuu taa'i bilbila koo naaf deebisi kaan ta'an duraayyuu ta'aa jira durallee maal sitti fakkaate eenyudha kan sagalee siif qabe taa'e gadi ani rakkoo qabadde taanaan sagalee gadi qabeen sagalee maal haasoftammoo sagalee kan siif qabe eenyu waliin waa'ee koo haasaa turte asitti dammee waan jedhu wayii barreeffamee jira maal jetta dammeessi qofa moo aariidhaan deebinatti hin deebisin innaa dammii kan jiru eessa jiraree akkoo maayidha kun eenyudha kana eenyu waliin haasoftan dammee si'a lama si'a sadii miti si'a hedduu irra deddeebitanii maqaa kaasaa turtan eenyudha
Dhiiramoo shamaramoo dubartii damanatti eenyudha? Anis maaltu si waliin eeyyis? Dammeen hiriyaa footi siinti. Hiriyaa kooti. Hiriyaa keessaan rakkoon qabaanuu nan dhaggeeffatu. Maali sagaleen kun hundi? Teekstiin. Abbaa barbaaduu wajjin haasa'uu hin danda'u. Teekstii naaf deebisiisi shamaramoo dhiira. Wanta si ilaallatumti sunini. Wanni ilaallatumti. Eeyyin keessaa ba'e wanta si ilaallatumti. Taa'i gadi. Dammii dhiisi bilbila koo keessa homaan jiru. Taa'i tasgabbaa'iiti. Innaa waa'ee kan keetiimti kanaa sa'aatu. Waa'ee kan koo ta'uu baannaan taa'i gadi. Sharka koonarraa eegi. Akkaan kinarraa kaasan. Rakkoon nan aarsin ganni irra nan gubin. Bilbila kana harkaa cabsa malee laaltu. Siifan bittinneessaanuu dhugaa jiru ergan baree booddee. Omaa keessan jiru siin jedhee bara. Amma wanta nan shakkaa jiru nan daalaa callisiitii taa'i. Asii gadi hin ka'in. Eenyudha kan sagalee siif qabees maalidha? Taa'i gadi. Taa'i gadi ganni sitti mi'aar. Maaloo dammee ati qoy maalidha na dhiisi siin jechaa jira. Inni isaa wanta jiruun bara callisi dhaggeeffachaa jira. Maal dhaggeeffatu? Taa'i gadi ganni. Maal jettanii? Message deebisii erganaan deebistu. Message kan isa biraatti si ergamsa. Taa'i gadi. Taa'i gadi. Akka turre deebisii. Taa'i gadi. Nan gubin. Darbees immoo message koo wanti na deebisaan turre kan sagalee kana biraabisi fi ergaa jira. Gannat. Ataan eenyummaa koo sirriitti beekta. Nama akkamii akkan teessu. Inni kun si faaraa miti. Waan inni irra deebiisitti immoo jiraate of eeggadhu. Dhageessaa? Dogoggortii maqaa koo afaan kee keessaa baasti taanaan yoo dhama jarsi gadhiisanii akkan sin gadhiisanii beeki. Guyyaa maqaa koo dubbattisan maqaa keetti xumura godhan beekadhu. Yoo siif ta'e jarri yoo dadhabanii si gadhiisutti homaan. Eenyudha isheen? Eenyudha isheen? Eenyudha isheen? Eenyudha kan sagalee kana siif qabe? Eenyudha isheen? Ganni amma dar aariin koo as mataarra namaa jira waan ta'eef ol jedhi nattaasee eenyummaan nama isaa qofa natti. Eenyudha isheen? Akkuma dhageette shan maqaa ishee hin beeku. Nama maqaa ishee hin beekne tokkotu maqaa koo akka hin dhoofne isaanuu si gadhiisuu si jedhee sitti dhaadata. Maal irraa qabdu natti as jedhiiti nattaasee. Akka nan taane beektee himtee baqa ganna lakkisiraan deema. Itti ol si deebisuu barbarichatti. Eenyuun isheen? Eenyudha isheen natti? Eenyuun isheen? Eeyyuu! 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 Hin baastan algalii. Akka nan taane beektee hin baastan jedhe callisuu keetiif qofa yoo eenyummaa nama isaan manatti himtutti si dhiisu. Eeyyuu! Amma yoona. Ishi maal tafe maal tafe? Durayyuu nuti sintu gowwoome ilaalla. Amalaan hin ta'uu sin jedheen ture miti. Maaltu maal ta'e? Kunoo telegiraamii ishee gaafan ilaalu. Waaqa. Message deebisii erganaan deebistu. Message kan isa biraatti si ergamsa yoo dubbistee ta'eef akka turre deebisii of eeggatu. Darbees immoo message koo wanti na deebisaan turre kan sagalee kana biraabisi fi ergaa jira. Gannat. Ataan eenyummaa koo sirriitti beekta. Nama akkamii akkan teessu beekta. Inni kun si faaraa miti. Waan inni irra deebiisitti immoo jiraate immoo of eeggadhu. Dhageessaa? Isheen harka keessaan qabdu naan jettu miti. Istiisti qote qaba. Yoo dhuma jarsi gadhiisanii akkasii gadhiisanii beeki. Guyyaa maqaa Maal? maqaa. Gannasa dhageessaa? Message deebisii fi erganaan deebistu. Message kan isa biraatti si ergamsan yoo dubbistee ta'eef akka turre deebisii cimsitee of eeggatu fa'i. Darbees immoo message koo wanti na deebisaan turre kan sagalee kana biraabisi fi ergaa jira. Gannat. Ataan eenyummaa koo sirriitti beekta. Nama akkamii akkan teessu beekta. Inni kun si faaraa miti. Waan inni irra deebiisitti immoo jiraate immoo of eeggadhu. Dhageessaa? Dogoggortii maqaa koo afaan kee keessaa baasti taanaan yoo dhuma jarsi gadhiisanii akkan sin gadhiisanii beeki.
guyyaa maqaa godhu maqaa keetti beekan waan obsa dhaleenya dabanis gaasiisutu waan dubbatu kanaan achi an akkas damee gochuu godhu badhuti waan siku ofirratti eeggadhu dhageessi maani ganni eenyummaa ishee natti eenyummaa ishee qofa natti Ay fayyadamee amadis bakka. Amadis bakka Amadisiiti. maal jechuudha amadisiin Akka deebi'es nan dhufa. ana har'a na si deema isaayyuu amma na si deema Bakka rakkoon qabu. Anaaf bakka amma bare. Anaaf deema. iyyuu nan arsin Nan dhufa damee. Deema Bakka amma naa dhiise anatu beeka dhaggeeffadhu. Anatu beeka naa dhiise. Duratti barbaricha tokko xiqqaate eenyummaa nama kana natti tumanii deemasi Anatu nan dhufa bakka annan fita bakka. maal Bakka fidda bakka annan fita. iyyuu na arsaa jira Bakka anatu fita damee anaaf. iyyuu Anaaf fedhi beenu beenu. Nan dhufa shinee. deemu si jedhe ko deemu maal jechuudha maal fannaa badee seeqa Anaaf fedhi dhiisa damee. Anatu dhiisa. inni wanta jedhamee sagaleen qabameef dhageesse miti Naa galee bakka ashamaa. maal si galare Bakka deemee shi damee. Nan dhufa shi. Iyyuu. Achi fudhatti naan anaaf dhiisi bakka anatu beekamanii waan hin beeku si. Ani eenyu akka ta'e beeka sagalee kana. Dhageessanii sagaleen kun eenyu akka ta'e beeka. Wanta tan manatti himtu ishee akkas godhamu ishee miti. Nan beeka dhageessanii anaaf aaraan sagaleen kun dhageessanii sirriitti hin beekan eenyu akka ta'e sagalee kanaan. Sagalee kana tasan shawwadamu eenyu akka ta'e beekan. Dhageessa isheedha kan akkas godhan natti himi. akkuma dhageettis Natti himi tasuma no natti himi. Dhageeffanii mucaa kana dhagee mucaa kana eenyu akka taate sirriitti nan beekan akkam beekootu iyyuu beektanii na beektanii sirriitti akkam beekoon iyyuu beekti. Na laali dhageessa beektanii sirriitti akkam beeku. Isheedha kan akkas godhan natti himi. Isheedha gannat isheedha natti himi. Gannat simbattana sittara dhageela simbattan sagalee kana eenyu akka ta'e sirriitti hin beekan. Isheedha kan akkas godhe. Aseenatti dhagaatu isaa gannat simbattana siin jedhee eenyu dhashee isheedha kan akkas godhe. Natti himi isheedha. Ilaanii akka gootu amma waan hundaafuu waan keesseen seeni keessa si natti himtu taanaan immoo sirnaan fixa dhageessa. Ziga'u qaamuraan.